السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرتو خبزمتو تابداوتو تخينيا كم جرتا نجا قبدني الرجع فيديو درا أكمل درا جل قبينين مقالة خيس جرا هل كان ماسي بكان نجرو خنا جلجلا ورا أمة خينيا قباديات تتو مقالة وافدتا ooyiruu isaanii irraa jechuun guuranii waa fidatanii saniin bitachuuf gagabbuu raafuun ni jirti, qoosxaan ni jira, kurumbaan ni jira, qaccee everything wannummaan cuftinuu ni jirti jechuu barbaadeeti rakashaasi. Kanaan bita je'eetiin gabbu'ee meegaa waliin haa laallu mee kurumbaadhaa fi qeysiriin bituu deema. Inshaallah meegaa jireenya qaalawee kajannu kanaa hojjimee walitti ilaalleetiti akkamii uummata keenyarraa gizee waa binnu dhiiroo jireenya akkuma qaalawee sanii gurgurachuu jirammoo akkamii waan ji'u meegaa wajjuma laalla. Amma kurumbaan ol fufuudhaa jiru kun egaa meegaa gatiin isaa meeqaa jettanii yaaddamme isin. Amma viidiyoolee akkasittillee isin waraabuu hin dandeenye garuu ammoo yaalee hanga takka yaaleetiin jira je'eetiin yaada. Kurumbaa qarshii 10 jechuudha. Boodarra gizeen mana gala isiniin garsiisa. Kurumbaan qarshii 10 qacceeleen lafatti argitan tunis qarshii 10 qeysir immoo dilas rakishaa miti. Dilas illee bareedu kan inni bite kun xixiqqaadha. Inni immoo baasiin akkitti babahee jiru kun qarshii 20 bahee jechuudha. Qarshii 20 kurumbaaleen san immoo qarshii 10 hedduu takka rakasha jechuu barbaadeeti. Qacceen immoo qarshii 10 akkuma reefu isiniin jee raafuun qarshii 30 qarshii 20 baasan jechuu hedduu takka bareedaan an immoo arraan tana qeeysirii fi kurumbaa qofaan bitadhe hunoo akkuma argitan kara galaa deemu jira dukkana. Sa'aatiin tungaa maghribaa fi ishaa umadu jidduudha. Akkanattiin kunoo galu jira. Kunoo gizeen mana galeen isin garsiisa jeetiin akkasitti magaalaa keessatti isin hin garsiifne. Kunoo kanaa jechuu barbaadeeti kurumbaan kiyya kaneen qarshii 30 bitee habbaa 3 jechuu guyyaa meeqa nyaanna. Hedduu takka rakisha qarshii 30 kurumbaa habbaa 3 bituu jechuun akkam jettani isin mee yaada keessan koomeentii jalatti barreessa. Qeysir immoo xiqqishoo qaaliidha. Xiqqishoo akka duraaniitiin I think gizee isaatii miti na fakkaata. Gizee isaa immoo hedduu takka rakasha baay'ee takka sii baasan jechuu barbaadeeti. Amma miikaa keessa ka jiru kana qarshii 80 bite. Eegas booda egaa akkuma jidduutti argitan kana sa'a 10 takka jechuu halkanirraa sa'a 10 takka hogguusiin salaata subii salaatuuf ka'e jechuu. Amma egaa hojii teenyatu oolmayaatti seenne yoo rabbi jee. Kunoo salaata subii salaata. Kunoo akkuma argitan karaa salaataa deemu jirra daawwattoota keenya. Gamanumaan gaamee akkan daganne warroonni chaanaala haadhanii kanaaf maatiin ta'in sabiskiraayib godhaa. Nadammaraa yookaan immoo maatii chaanaala kanaa taha. Koomeentii gaggaarii jala naa barreessaa laayikillee naaf godhaan isiniin jaa. Hedduu takka naa galatooma. Viidiyoo olmayaa kana waan hin jaaladhuufin anilleen hedduu takka viidiyoo kiyya yookaan immoo chaanaala kiyya kanarratti viidiyoo olmayaatu heddummaata. I hope akka isinitti tolugaa inshaallah abdii guddaan qabaan jaa akkuma reefu jee. Eegas booda gaa guyyaa keenya nageenu haa godhu jenneeti gaa xiqqoo du'aa godhannee karaa hojii seenna jechuudha. Namni ganamaan ka'ee hojii firraa hojjete ani beeku kaanitti ibsu. Dalagaan ganama haftee foonii ilmoo maafe jaanii mire akkasii kunoo halkan nuu roobee ture. Wallaahi halkan roobee ture garoomni jidduu tana nu didee ture garuu ammoo eda roobee jira akkasitti lafa gahuu baatullee walaakin roobee jira akkanatti gaa xiqquma roobee magariisee egaa duruun dachiin hedduu takka bareeda. Eegas booda gaa wanniin an dura godhe abbaan niyaatis waan hojitti deemuuf jecha dura laaqanaan godhagee faxara dura laaqanaan godhusee jechuun wanni faxaratti godhu immoo waan biraa irratti waan ta'eef istooba irratti immoo daddafeen faxara isaa godhusee jechuun laaqana godhusee jechuu barbaadeeti kurumbaa fi qeysiriin eda bite san jechuudha. Faxara immoo akkuma argitan gaa daqiiqaa soogidda sukkara bishaan godheetumaan walitti dhawadhee
normaal waan qallaalii takka faxara godhe jechuu barbaadeeti akka caccabsaa godhuuf yaalii godhe akkasiin isinin jaaga daawwattoota keeyyaa kunoo akkanatti eegaanii dhawadhe booda irratti buufadheetiin akkasitti gaafa xara keenya nyaannaa jidduudhaanis biddeenaan buusaa biddeena absiitii itti naqadheetiin ture gize isiin naa baate biddeenaas niin buusaa ati karooma hedduun cacaa jechuu barbaadeeti hanga sa'a lamaa fi cinaati guyyaa guutuu eegas booda biiziin taatu firii taatee jira oolte jechuu barbaade kunoo qoshaan xiyyaas akka naa baatee jirti xaafii diimtuu dhagaa yeroo hedduu kan nyaannu bareedduudha xaafiin fayyaa namaatiif keessaafuu xaafiin diimtuun hedduu takka bareedduudha jaama fayyaa namaatiif saniif xaafii diimtuu tana heddummeessina akkasiin isinin jaaga namni hedduun ka jaalatullee natti hin fakkaatu garuu immoo waan faayidaa qabu jaalachuun gaaruma jechuu barbaadeeti eegas booda kunoo irratti buufadheetiin akkasitti gaatti gara gaggalchaa faxara keenya godhachaa jirraan isinin jaa daawwattoota keenya gamanumaan tana dura viidiyoo jalatti gizeeniin isiniif qooqa hidhu seenaalee takka takkaan isiniif jalatti isinii hidha je'eetiin ture garuu ammoo I think namni dilas ittiin gammanne na fakkaata jechuun silaa itti gammade namni hedduun qooquma jalannu hidhe kajoollee numaan arge yaada kara biraatiin illee silaa qooquma qofa hiite kajoos waan jiruuf san immoo waa'ee seenaatiif chaanaala haaraa banuun kiyyan oolu inshaallah isiniin beeksisa akkasiin isinin jaaga kanammoo akkumaan itti oole oolmee makayya guyyaa takka takka immoo hangaan chaanaala san hin banitinti jidduutti jechuu seenaa nama ajaa'ibsiisoo taate takka jidduutti isiniif hin godha jechuu barbaadeeti jidduutti isinii hidha jechuu barbaadeeti eegas booda biddeena akka buufachuu jira mee warri biddeena keenya yaaddan koomenti naa barreessaa isiniif hin erga burabbumaa jira akkasii kunoo biddeena akkanatti shaa godhu jira biddeena kana buufadheetiin eegas booda qeessiris kara kaaniin godhaa alhamdulillah rabbiin fayyaa nuu kan wallaahi galata isaa galchinee fixuu hin dandeenyu akkasittiin tolchee fixee faxara kiyya nyaadhee kan ilaaltanii jidduutti sa'aa meeqa hafuura baafadhee cacahee dadhabee jechuudha biddeena mee ilaalaa maashaallah biddeena ija qofaa oobaa kana akkasitti namni dhawee maal jettanii himtan akkasiin isinin jaaga daawwattoota keenya gama Harargee kanatti yeroo hedduu itti beekamu hulbataa wajjiga hulbataa fi biddeena jechuudha akkasii arragaa akkuma argitan garuu qeessirii fi kurumbaan itti godhe akkasiin isinin jaaga daawwattoota keenya namni akkaataa itti biddeena itti godhan keessaafuu dhiisii warri biyya keessa jiru dilas maaliif jennaan nu beekamaadha ijoolleen xiqqoo nu godhuu ni beeyti garuu namoonni biyya biraa jirtan akkaataa itti biddeenni godhamu kan baruu barbaaddan koomenti naa godhaa diiteelii akkaataan itti biddeena kana godheetiin isiniif hojjedhee viidiyoo isinii gallakkisaan isinin jaagaa daawwattoota keenya akkasiin isinin jaa hunoo akkanatti hojjechaa jirraa jidduunis laayivii seenaatumaan amma ispeeshaalii amma hangaan hojjechuu jiru kana laayiviin seenne dhumarratti immoo ergaan laaqana nyaadhe booda xiqqoo dhaabbadhee niin seenaa eegaan immoo viidiyoo kiyya waraabee fixe booda jidduutti laayiviilee ijoolleedhaa seenee laanii lallaala akkasiin isinin jaaga daawwattoota keenya kunoo qeessir keenyaas kana fakkaata kunoo nama gara hojii deemus akkanatti neenee fi laaqana isaa akkasi fudhatee deemaan isinin jaaga kunoo nutis faxara keenya akka caccabsaatiin godhe caccabsaa jechuun illee nama dhibaa walaakin immoo akkanattiin barbaree fi dhadhaan dilas natti hin tolle zayitaa fi barbareen godhadhe eegas booda qiinxaan godhe san immoo akkanattiin cicciree itti godhe anaa fi ni aantiyya xalab goone xalabiin beeytan namni beeytan barreessa akkasiin nyaanne jechuu barbaadeeti faxarra keenya hedduu takka hedduullee jechuu baannu maashaallah humaan jiru
bareedaadha jechuu barbaadeeti. Caccabsaa haxaafiitii jira, kagarbuutii jira, wala barbareellee salliixallee yookaan immoo dhadhaatti godhatanii midhadhaa hedduu fayyadaman deemallee gubbarra guutanii killeellee namni godhatu jira. Akkasiin isiniin jaagamee hanga dhumaa daawwadha. Videoon keenya kaarraa kana fakkaata. Hanga guyyaa biraa viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Tuqaa takkan qabdu tuqamuu sintaatu yaa milkii siidaa qalbii si jaallatu ajaja kee fuute sunnaa kee hordoftu karaa haqaarratti yaa rabbi nu dhaabi habiibi rasuulallah yaa shafi'a yoomil masaa'ibi gaafa qiyaamaadha kan deebuun jabaatu hawdii isaaniirraa gaafa khalqii nunatu nunoongeyse rabbi sitti waan jabaatu saffii isaanii keessaa gaafa san nu dhaabi habiibi rasuulallah yaa shafi'a yoomil masaa'ibi sallallahu alayka yaa aruusa quluubil habaa'ibi حبيبي رسول الله يا شفيع يوم المصائب صلى الله عليك يا عروس قلوب الحبايب حبيبي رسول الله يا شفيع يوم المصائب ربي تستل شيخ إسا قباتاتو تقاتا كان قبدو تقامو سنتاتو يا ملكي سيدا قلبي سجالتو عجج خيفو تيسنا خي هردفتو خراها كأردتي يا ربي ندهابي حبيبي رسول الله يا شفيع يوم المصائب غافك يا مادا خندبون جباتو هودي إسانين راقا فخلقي نونتو نونونغيس ربي ستي وان جباتو سفي إساني خيسا غافا سنو دابي حبيبي رسول الله يا شفيع يوم المصائب صلى الله عليك يا عروس قلوب الحبايب حبيبي رسول الله يا شفيع يوم المصائب صلى الله عليك يا عروس قلوب الحبايب حبيبي رسول الله يا شفيع يوم المصائب يا رب للنقبي خير دنيا فكندي ربي شيطانا الرجبي أتنو ملك اسمي يا ربي نبين دوكا هردو في خيري هججو تمو ميدا في شرير موميلا في ربنا ديزي بدي واندربي نمتو كو يروساني كتب دو ارغا وانساني مني مودا خلفت ساني مرمتنا بربي مودا كفي كبت